sirri miti waadaan kun kan jedhudha. Manni kiristaanaa waadaa ni galchiisti, waadaa gaariidha, waadaa qubeellaati, isheen taasistu waan ta'edha. Alarraan kan ta'us fudhatama hin qabu, waadaan kunis barbaachisaa miti kan jedhudha. Asirratti kan qabamuu qabu. Kana beekuun barbaachisaadha. Waadaa galuun dura jarri kun hunduma dursayyuu gaafa waadaa galan waliin jiraachuudhaaf hin fokkise yookiin immoo simboo dhabde jedhee hin doqnoomte jedhamee waa baay'eedha kan isaan jedhanii waadaa galchan waan ta'edha. Waadaan gaa'ela yoomiifi akkamitti diigamuu qaba kan jedhus beekamuu qaba. Na tiksee eegumsi kee waaqa koo jalaalli kee naaf fayyaate oolmaan kee waaqa koo galata kee. Kiristaanonni hundumti keessan nageenyi waaqayyoo bakka jirtanitti isin rakkabu. Akkam nagaa jirtu egaa akkuma yeroo hunda jennu arjumaaf dhiifamni waaqayyoo araarsuu hundumaa Maariyaam gargaarsi hedduummoota eegumsi isaanii kadhannaa qulqullootaa hunda kan caalu jaalalaa waaqayyoo jaalala dhugamtootaaf kennu waaqayyo. Egaa kun Sambee TV'dha. Sambee TV sagantaa garaagaraa isin qabatee ni dhiyaata. Har'ammoo sagantaa adda ta'e qopheessinee dhiyaanneerra. Yeroo hunda gaaffii kan isin kana malee gaaffii karaa garaagaraa nu gaafattaniif deebii akkuma ta'u abbaa keenya qabannee dhiyaanne irraa abbaa keenya silbaaraa miti isaanii yeroo san tiivii irratti akkasumas illee wangeelii tiivii irratti kan tajaajilaa jiranidha. Kana malee sagantaa garaagaraa irratti barnoota wangeelaa kan nuuf kennan egaa lubbuu gara deebisaa kan jiranidha. Abbaa keenya isiniif qabattee dhiyaatee guyyaa har'aa kana egaa turtii gaarii akka qabaannu abdiin qaba. Waaqayyoo gidduu keenyatti argame kan barsiisuuf nu gorsuu fedhaaf yeroo isaan ulfaatuuf jecha guyyaa irraa gana kaa abbaa keenya Luba Ayyalaa Sintaayoo isiniif qabattee dhiyaatteera. Sambee TV irratti abbaa keenyaaf baga nagaa nuuf ta'e. Baga nagaa ta'e nuuf ta'e. Egaa guyyaa irraa gana kaa abbaa keenya sagantaa keenya kanarratti gaaffilee karaa garaagaraa kaanidha kan inni qabattee gara keessaa fide jechaadha. Kanaaf namoonni gaaffii kana kaasan immoo gaaffii kana har'a gaaffii isaaniitiif deebii qoosaanii argatu. Egaa irra caalaa namoota biyya alaa jiran akkasumas immoo biyya keessa ta'anii jireenya hawaasummaa isaanii keessatti rakkoon garaagaraa isaan mudatu. Rakkoo kana karaa amantaatiin akkamitti akka hiikamuu danda'u, karaa amantaatiin walitti dhufanii jireenya waliin jiraachuuf ka'anii gufuun tokko tokko yeroo isaan mudatu immoo haala kamiin akka darban gaaffii garaagaraa kaasu. Innis egaa asiin akka isin waliin kan dubbachuu fedhe guyyaarra namni fageenyarraan wal jaalatee waadaa waliif galuu danda'a isa jedhudha. Fageenyarraan wal jaalatee waadaa waliif galuu danda'a isa jedhu kanarratti egaa mee deebii kuusaa nuuf deebistudhee yaada. Dhaggeeffattoonni keenyas akka dhaggeeffataniif jechaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya gaaffii garaagaraatu jira kanaan wal qabatee waadaa waliif galuu jaalala wantoota garaagaraa kan afaan wal qabatee irraan kaasnu. Kanaaf abbaan keenya tokko lama jedhanii nuuf deebisu hundumti keessan barnoota kana sheer godha. Barnoota haaraa taatan immoo sabiskiraayib godha. Kanaaf iyyuu abbaa keenyatti isin dabarsa. Egaa gaaffii tokkoffaa irratti kan namni fageenya irraa wal jaalatee waadaa waliif galuu ni danda'a. Isa jedhu kanarratti dubbanna jechaadha. Guddaa galatoomaa akkuma beekamu namni tokko fageenya irra yookiin immoo qaamaanis walaa beeku wal beekus dhabuu baatu. Fageenya irra taa'ee onlaayiniidhaan yookiin immoo bilbilaatiin yookiin immoo karaa sooshaal miidiyaatiin walitti dhufeenya dhaabbachuudhaa fi walitti dhufeenya taa'essuun maal fakkaata yaada jedhudha. Hin danda'amaa yaadni jedhu kun egaa akkuma beekamu manni kiristaanaa sadarkaa sadii laattiif yookiin immoo ulaagaawwan gurguddoo sadii darbeetu gaa'illi kan hundeeffamu yookiin immoo jaalalli kan hundeeffamu. Hunduma dursa jaalalli jaalala kiristoos ta'uudha kan qabu. Akkuma isin jaalala isinis immoo walii walii keessaniiti wal jaaladhaa jedha. Haa ta'u malee garuu namni qaama wal hin beeknis as keessatti waa baay'ee harmaa hammachuu danda'a. Qaamaanis otoo wal hin beekne minaalabaata suura walii arguudhaan yookiin immoo callisanii suura walii arguu haa baatan iyyuu malee sooshaal miidiyaatiin waan wal dubbisaniidhaaf jaalala gaggeessu yookiin immoo waadaas galuu danda'u laata kan jedhu yaadni ka'ee natti fakkaate asirratti. Inni kun egaa akkuma beekamu kiristaan akkamitti gara gaa'elaatti yookiin immoo gara jaalalaatti dhufuu kan danda'u kan jedhudha. Jaalalli ilmaan namaa jaalala kiristoosidha.
jaalalli kristos immoo jaalala dhugaati. Akkuma beekamu gooftaan keenya qorichi keenya yesus kristos lubbuu isa hanga du'aatti dabarsee kan inni nuu kenne jaalala dhugaatiifi. Egaa akkuma beekamu immoo jaalalli karaa gaa'elaa taasisus immoo jaalala kristos hundaa'e ta'uudha kan qabu. Manni kiristaanaa kanaaf maal gorsiti jennee gaafa ilaallu jalqaba gaa'ela eegaluuf dura wanti dursu ni jira. Innis maalidhaa? Akka seera mana amantaatti maxxanaanaa yookiin immoo wal qorachuu kan jedhamu ni jira. As keessatti maal maal wal qoranna jennee gaafa ilaallu dhaabbii miti yookiin immoo simboo yookiin immoo miidhagina yookiin immoo sanyii yookiin immoo qabeenya miti. Namoonni baay'een amma gaa'ela hundeeffachuudhaaf gaafa ilaallu maalirraa eegalu miidhaga nama tokkooti yookiin immoo bifa yookiin immoo simboo nama tokko irratti dhaabbatanii gara jaalalaatti galuudhaaf yaaduu danda'u. Egaa akkuma beekamu karaa sooshaal miidiyaa jaalalli ta'u kun garuu ammam quubsaadha. Jarri kun ammam wal beekaniitu maal walii argan jennee gaafa ilaallu achi keessatti wal miliquunillee yerootti argamudha. Suura ofii hin taanellee hanga maxxansuutti. Umriin isaanii warreen ol siqillee daa'ima xiqqoo fakkeessanii yeroo isaan itti mul'atantu jira. Manni kiristaanaa garuu egaa akkuma beekamu jaalalli kiristoos daangaan bakkaan hin daangeffamu. Haa ta'uyyuu malee garuu jaalalli karaa onlaayinii ta'u gaa'elaaf yoo ta'e inaalbaata jaalala kana gargar baasnee ilaaluun dirqama ta'a. Jaalala dhugaa fi jaalala sobaa yookiin immoo jaalala kiristaanaa fi jaalala warri amantaa hin qabne biyya lafaa keessa taasisan jennee gargar baasuu dandeenya. Akka mana kiristaanaatti garuu namni tokko jaalachuudhaafis jaalatamuudhaafis ulaagaa guuttachuu qabu tokko guutee argamuudha kan qabu. Kanas maal gaafa jennu wal qorachuu kan jennu sila kaasee jira. Wal qorachuun kun namni tokko jaalala keessa galuudhaan dura jaalala kan jennu jaalala yeroodhaaf fakkeenyaati. Gizaawwii jennee kan laallu sana miti. Namni wal jaalachuu qabu dhiirri tokko dhalaan tokko yookiin immoo shamarri tokko dhiirri tokko kan wal jaalachuu qaban gaa'elaaf natti fakkaata. Egaa akkuma beekamu irratti garuu yeroodhaaf namoonni wal jaalachuu danda'u yeroo ofii dabarfachuudhaaf yookiin immoo amma waan isaaniif ta'u argatanitti amma haalli isaanii mijatu argamu tokkotti gaa'ela kana eegaluu danda'u. Haa ta'u malee garuu jaalalli manni kiristaanaa yookiin immoo kiristaanonni keenya gaggeessuu danda'an jaalala dhugaa boriitti bulmaata ijaarrachuu danda'an ta'uu qaba. Gaafa jaalala jennu akkuma beekamu jaalalli gosa garaagaraa jira. Jaalalli biyyaa jira. Jaalalli maatii jira. Jaalalli immoo maatii uummachuudhaaf dhiirri tokko shamarri tokko dhiira tokko jaalattu ni jira. As keessatti garuu jaalalli guddaan taargeetti yookiin immoo gadi fageenyaan laaluu qabu jaalala dhiiraaf shamarraa gidduutti ta'udha. Egaa akkuma beekamu jechami tokko ni jira. Biyyi hin beekamne tokko hin yaadamudha. Nuti amma biyya beeknu tokko deemuudhaaf illee hin dhiphannu. Biyya hin beekne tokko dhaquudhaaf garuu maalidhaa? Biyyi kun maalidhaa? Aadaan, duudhaan saba sanaa maal fakkaata? Oomishni isaa maali? Haalli nyaachaa isaanii, haalli uffannaa isaanii aadaa sana keessatti wanti jaallatu, wanti jibbamu jedhamee beekamuu qaba. Akka seera mana amantaatti garuu dhiirri tokko dhalaan tokko alas ta'anii keessaa jiraatanii wanta gochuu qaban, haal dureewwan dursuu qaban wal qorachuu, wal kaadhimachuu fi wal fuudhuu isa dura dhumaate jechaa. Inni jalqabaa garuu namni tokko kiristaanni tokko kiristaana akkasaa shamarree tokko barbaaduudhaaf nama kiristaana akkasaa barbaaduu qaba. Shamarreen tokko dhiira tokko jaalachuudhaaf kiristaana akka ishii jaalachuun dirqama ta'a. Haa ta'u malee garuu as keessatti tartiiba yookiin immoo haal dureewwan dursuu qaban jaalalaaf maaltu dursaa? Wal qorachuu. Namni kun kiristaana, namni kun hin soomaa, namni kun hin sagadaa, namni kun amantaasaa maal fakkaata, namni kun umriinsaa maal fakkaata kan jedhu yeroo baay'ee asirratti namoonni garuu qabeenya ilaalanii nama jaalatan jiru. Faayidaadhaaf namni nama jaalatan ni jiru. Namoonni tokko tokko immoo dhiironni biyya Itoophiyaa keessa jiranis araba waan jiranidha. Achirraati waan tokko yookiin immoo dantaa tokko yookiin immoo kaffaltii tokko waan isaaniif kaffaltuuf jaalatan ni jiru. Haa ta'u malee garuu asirratti wanti beekamuu qabu eenyummaa isaanii dhoksanillee waan hin taanetti otoo gaa'ela qabanii akka gaa'ela hin qabnetti otoo qabeenya hin qabne akka waan qabeenya qabanitti waan garaagaraa waan sobaati namoota gowwomsan ni jiru. Haa ta'u malee garuu namni tokko wal jaalachuudhaaf maal ta'uu qaba? Jalqaba wal qorachuun dirqama ta'a. Gaafa wal qorannu amantaa walii qoranna. Haala hubannu amantaa walii wal qoranna. Dadhabbina namni tokko isheen qabdu yookiin immoo inni qabdu beeknee itti deemna yoo ta'e jaalalli kun jaalala dhugaa ta'ee jaalala gara dhugaatti yookiin immoo gara gaalaatti isaan fudhu ta'aa jecha. Callisnee garuu qorannaa yookiin immoo haal dureewwan xumuramuu qabu otoo hin xumurin jaalalli onlaayiniis taasisnu jaalalli qaamuma agarree deemnu kun qaamni sun simboon sun yookiin immoo qabeenyi sun gaafa dhume yookiin immoo gaafa bade
jaalalli sun diqorra jechaa kana akka sira mana mantaatti wal qoratanitti deemun dirqama ta'a yara jedhu asirratti wanti beeku qabnu bandisnee kaasuu dandeenya garuu yaada itti aanuttis waan deemuudhaaf dirqama kanumaatiin fuudhifa jedhee yaada. Waaqayyoo sagalee jireenyaa sin argisiisu egaa asumarraan kan marra wal qabsiisiin jechaadha kan fageenyarraa warroon wal jaalatan kun akkasumas immoo warroonti jaalala wal jaalachuuf ka'an kun egaa jalqabu wal jaalachuun dura iyyuu wal qorachuu akka qabanidha. Qorannoon immoo simboo qabeenya waan garaagaraa osoo hin taane keessattuu inni guddaan amantaadha waan ta'eef karaa amantaatii jettanii mugaastanidha. Egaa waa'ee waadaa kana faana wal qabsiisee mugaa jarri kun waadaa walii galuu hin danda'u fageenyuma kanarra taa'anii waadaa walii galuu hin danda'u ishii kanammoo gabaabsitan akka nuuf ibsitanii asumaan jaalala. Garatooma ammas waadaa kan jennu waadaan kan ta'u qaama lamaa fi isaan olii gidduutti kan ta'udha. Abbaan keenya qulqullichi Daawit faaruqni isaa 83 gubbaa irratti warra filame waliitiin waadaa koo taasisee jedha. Kana jechuun gara waadaa kanatti dhufuudhaan dura ammas bilcheessuun dirqama keenya ta'a. Egaa akkuma beekamu namni amantaa qabu waadaa galees hin diigu. Otoo immoo wantoota xumuruu qabnu hin xumuriin immoo waadaa galuus rakkoo mataa isaa ni qaba. Keessumaa waadaan gaafa wal qabsiisnee kaasnu dhiironnii fi shamarroonni yeroo baay'ee waadaa waliitii galu. Baay'ureen isaanii garuu gaafa waadaa waliitii galan waadaa kana beekanii yookiin immoo waadaan sun waan fidu walii galanii miti. Otoo hin beekiitiin jaaladuma nafanafiitiin yookiin immoo hin bilchaanne irraatiin hubannoo hin qabne irraatiin namoonni kan isaan waadaa galanii. Egaa akkuma beekamu waadaa galuu kan isaan qabanii karaa mana amantaati waadaa galuu. Jarri kun wal jaalataniiru yoo ta'e amantaadhaan gara fuulduraatti bultoo ijaarrachuudhaaf. Egaa asirratti wanti beekamu qabu waadaa dhuma kana iyyuu immoo eenyu galchisiisuu qabaa kan jedhus beekamuun dirqama ta'a. Egaa akkuma beekamu Oromoon gaafa mammaaf waa jedha surreen jarjara hidhatan gaafa kaatan namarraa dhibuuti akkuma jedhamu yookiin immoo surreen kaachaa hidhatan gaafuma kaatan namarraa buuti akkuma jedhamu. Namoonni baay'een amma waan mijachuu qabu yookiin immoo waan xumuramuu qabu waan sirrachuu qabu otoo hin sirreessin gara waadaatti galu. Jarreen kun waadaa kana galuudhaan dura hubannoo waadaa beekuu ilaala. Isaan gidduu immoo abbooliin hubannoo kana laataniif yookiin immoo barsiisonni wangeelaa jiruu kan jedhus immoo beekuun barbaachisaadha. Calli sadiidhuma alarraatiin waadaan galamu mana amantaa alatti abbooli irratti waadaan ta'u kun achuma karaa alaasa kan inni jiru jechaadha. Kanaaf isa kanaafis waadaa galuudhaan dura sadarkaa wal amma keessa darbuu qabnu sana wal qorachuu, wal kaadhimachuu fi gara gaa'elaatti galuu kan jennu kana isaan kana keessa barreetu waadaa kanatti galuu hin qabnu. Waadaa eessattii fi yoo maaliif kan jennu waadaa beekuun barbaachisaa. Egaa akkuma beekamu waadaa kana keessa maaltu jira kakaan jira. Yoon si gane yoon akkas ta'e fannoodhaan masqalii qabatanii kakachuuf jira. Akka wangeela keenyaatti wangeela maatii boqonnaa shanii kaasanii gaafa ilaallu siruma hin kakattiin jira lakkoofsi deemi sadii kaasanii gaafa ilaallu. Maaliif jechuudha dhugaadhaa fi sobaan isa kan hin eeyyamu seerri mana amantaa keenyaa. Dhugaa kan ta'e dhugaa jedha. Soba kan ta'e soba jedha. Waadaan hundi sun iyyuu immoo sirri miti. Kana jechuun waadaan gaa'ela tokkos cimuu kan danda'u akka aadaattis akka seera mana amantaattis abbooliin mana amantaa erga isaan waadaa galchiisaniiti. Erga isaan barsiisaniiti. Erga isaan gaabbii kennanii fi seera gaabbii waa'ee taqdiidhi, waa'ee qurbaana, waa'ee gaa'elaa erga barsiisanii xumuraniin booda waadaan kan galamu yookiin immoo qaala maasaraa kan jiru ni jira. Karaa aadaa kan ta'u qubeellaa kaawwachuu ni jira. Kun hundi illee karaa seera mana amantaati kan ta'u yookiin immoo karaa abboolii mana amantaati. Fakkeenyaatiif waadaan haala isaa yookiin immoo adeemsa ittiin ulaagaa ittiin hin guuttanneetiin galu kun sirri miti waadaan kun kan jedhudha. Manni kiristaanaa waadaa eegalchiisti, waadaa gaa'elaa, waadaa qubeellaa tireeshiin taasistu waan ta'edha. Alarraan kan ta'us fudhatama hin qabu waadaan kunis barbaachisaa miti kan jedhudha. Asirratti kan qabamuu qabu. Kana beekuun barbaachisaadha. Waadaa galuun dura haala xumurachuu qabnu erga kaadhimamneen booda erga xalayaan ergamee seera mana amantaatiin wanti kun xumuramuu ka'eetiin booda manni kiristaanaa waadaa eegalchiisti. Otoo manni kiristaanaa waadaa hin galchiisiin yookiin immoo seera isaanirraa eegamu otoo isaan hin guuttatiin waadaan isaan alarraan galan kunis barbaachisaa miti. Jarri humna albaata wal qoronnoo keessatti waadaadhaan isaan galanii dhugaadhaas hin galu nan gattu kan jedhu dhugaadhaan irratti hundaa'anii wal amanii jiraachuudha malee. Fakkeenyaatiif waadaa yoo walii galan iyyuu seerri mana amantaatiin yookiin immoo manni amantaa abbooliin waadaa isaan hin galchiisne taanaan
alumarraatiin waadaa jigu waan danda'uudha. Tokko waadaa yoom ta'u qaba kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Lama immoo waadaan kun eessatti ta'uus qaba kan jedhus immoo beekamuun dirqama isaa ta'a malee alarraatiin waadaan taasisu kun alumaatti diiggata waan ta'eedha. Gara fuulduraatti waadaa galuun dura karaa mana amantaa gara boodii keenyaatti himni manni amantaa waadaa isaanii booti malee waadaa isaan alarraatiin raawwatan akka waadaa biyya lafaa miti. Fakkeenyaatiif nam tokko qarshii namaa kennee ka'ee qarshii kana inni liqeeffatee fi inni liqeesses waadaa walii galu. Bifa kana laaluu hin qabnu jechaadha. Kanaaf kun dhimma lubbuudha waan ta'eef dhimma lubbuu karaa hojii afuwaatiin kan hojjennu malee caasilee biyya lafaa keessatti miti kan taasisu kan jedhudha. Mana amantaa fi karaa seera mana amantaa keenyaa abboolii keenyaaf abboolii keenya qofaatu waadaa kana raawwata kan jedhudha asirratti wanti beekamu kun. Egaa abbaa keenyaa asuma wal qabsiiseen namoonni tokko tokko akkasumas immoo abbootiin tokko tokko waa'ee waadaa kanaan wal qabatee kan isaan kaasan ni jiru. Egaa namni tokko namni amma waadaan kaa nama lamaa fi isaa olitti galama. Namni wal jaalate lama dhiiraa fi shamarreen tokko yoo waadaa waliif galan yookaan kophaatti yoo waadaa waliif galan egaa kophuma waliif galanii yoo jiksuu barbaadan illee kophuma mari'atanii jiksuu waan waliin jedhan sun jedhani. Abbootii biratti yoo walii galan immoo dirqama abbootii sun bira deemanii waadaa sun sababa isaa faana jiksuu jedhama. Mee isin asirratti maal jettu fakkeenyaaf namni kun gaagaa waadaan jalqabamuyyuu seera mana amantaa keenyaa fi abboota mana amantaa keenyaa akka raawwatudha kan isin kan itti nutti himaa jirtanii jechaadha. Namoonni tokko tokko gaa waadaa namni lama kun walii galuu danda'a garuu yoo waadaa kana jiksuu barbaadan kophuma isaanii jiksuu jedhu. Mee kana faana. Asirratti sammas wanti beekamuu qabu egaa akkuma beekamu waadaa kan jennu kun gaa'ilaaf kan ta'u jaalala isaanii kan cimsudha. Isa kanaaf immoo wangeela maatos boqonnaa 19 gubbaa irratti waaqayyoo kan isaan tokko taa'ee namni gargar baasuu hin danda'u yookiin immoo namni gargar hin baasinii jedha. Kaleessa qaama lama kan turan gara fuulduraatti qaama tokko ta'u jedhu qullichi maatos dubbateera. Asirratti waadaa gaafa jennu waadaa isa kamii kan jiru beekamu dirqabata waadaa gaa'ilaaf asirratti. Waadaan gaa'ilaa kun immoo yoomii fi maaliif jiguu danda'a kan jedhudha kan beeku qabnu. Egaa akkuma beekamu waadaan gaa'ilaa abbooliin keenya mana amantaa seera mana amantaatiin kan hundaa'u kun akka jiguuf kan inni hundeeffamu. Fakkeenyaatiif dhalaan tokko shamarri tokko dhiira tokko waliin waadaa taasisti. Waadaan kun immoo waadaa amma isaan lubbuun jiranitti keessumaa samaanaa kan jennu kun waadaa jennee fudhachuu dandeenya. Asirratti samaanaa kan jennu kun maqaan walii galtee isaaniiyyuu. Umurii namni tokko jiraatu qulqullichi daawwiti ilmi namaa yoo baay'ate umuriin isaa 70 isaa ol 80 kanarraatiin kan hafe garuu dadhabbiidha jedhee jira. Jarri kun hunduma dursayyuu gaafa waadaa galan waliin jiraachuudhaaf hin fokkise yookiin immoo simboo dhabde jedhee hin doqnoomte jedhamee waa baay'eedha kan isaan jedhanii waadaa galchan waan ta'eedhaaf waadaan gaa'ilaa yoomii fi akkamitti diigamuu qaba kan jedhus beekamuu qaba. Wangeela maatos boqonnaa 25 kaasanii hanga dhumaa hanga 48 yoo dubbisne. Sababa sagaagalaatiin malee jedha. Sababa sagaagalaatiin malee haadha warraa isaa kan hiike. Ishee hiikamtes immoo kan fuudhee sagaagaleeraa jedha. Kana jechuun namni tokko sababa sagaagalaatiin qaama lamman keessaati abbaa warraa fi haadha warraa keessaati qaama tokko ta'anii otoo waliin jiraatan isaan keessaati namni tokko qaamni tokko ala ba'ee yoo sagaagalee argame gaa'illi sun jiguu danda'a. Keessumaati fakkeenyaatiif. Nama sagaagalee tokkootiif gaabbiin kennamee fi akka irra hin deemine itti gaabbuu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee namni kun gorfamees barsiifamees mana amantaatti simamee abbooliitiinis gorfamee dhimma kana dhiisuu yoo baate gaa'illi kun gara jibuutti deemaa jechuudha. Kanaatiin alatti sababa kamiifillee gaa'illi tokko jiguu hin danda'u. Sababa kamiifillee waadaan tokko jiguu hin danda'u. Maaliif yoo jenne waadaan eegalamuunsaa fiixaan baasuudhaaf malee xumuruudhaaf malee. Karaa tambisuudhaaf yookiin immoo gargar kutuudhaaf itti waadaan kun kan galamu waan ta'eedhaaf sababa kanaatiif ta'uu danda'a. Inni iyyuu immoo haalli isaa ilaalame abbooliin barsiisanii gaabbii kennanii fi qaama lachan keessaati qaama balleessi kana gorsanii deebisuu danda'u. Kun iyyuu tarkaanfiidhumaa yookiin immoo sababa ittiin waadaan gaa'ilaa tokkos jiguu danda'u dhumarra rakkoon kun yoo jiraate qofaadha. Sanaatiin asitti waadonni galan kun qubeellaa ta'uu danda'a. Qubeellaanis yoo ta'e karaa seera mana amantaa malee. Alarraatiin caakkaarraatiin wanti ta'u kun rakkoo fida waan ta'eedha. Waadaan kun jiguu kan danda'u guyyaa kanaatiin qabeetu. Inni iyyuu immoo fakkeenyaatiif qaama tokko keessaati hojii ammas hin jedhe kana yoo namni tokko qaama tokko jiksee argame karaa mana amantaa gorsi kennamee fi qaama dhimma kana
jiksi sana debu yo bate qaban imma kana jiksin e gejirade manna banta ka inna qabdi ka inna ta zowdi taajiste bi namaka e biste ga isu dandeesi aske satti muhammas wada cale kana mo kallalatu lubota daqunota kallalatu miti kesuma wada ga ilarat wada cale kana yukini mo fakenya samke sa qamilo ko ballese sa tawu du'ani so gargar ba'e acci ke saati daqudi yo te luba yo te lambata de bise fuu wan dandeenya da imma wada munjugo findawu inni qabate jiraata qaami samke sa gargar ba'e su wada kana digira wante bi fakana tilala makangiru da asirratti wontilala muko ishi iga gapi namaun daf gapi tai devi namaun daf gapi gudda tai ga kana sinu devi sajirtani ega lagi fatto takenya barno tagare ka barachar tanabdi kabna ega barno takana mundu kisaniyu groupi kabdani kara gara gara chi shela ko tanabdi kabna sabab bisas namu tigi durati gapi gudda tai rawan devi jichara ara devi sa qomsa devi qomsa tai argacha jirajichara ega lagi fatto takenya gara tumurati de majirama ega asma wal kabate ba kenya ega ma wada wali peran kana namni tokko ga amma rera castelli tretico amma ga di paginya naka nadi bistan barbada wada wali galan kana kisa namni tokko amma fakkin kisa tu rajala amma why wada jiksu kun kambayati biye kisa tani wada wali galu waliti fu yopani mo ga ila di tasat wan gara gara kisa shamari kisa tu rajala ambayi tu gara shamaretti shamari kun garbiya ala fadi mundo garbiya ala demu dandau samboda erga acci demani boda abban mana sami ba wada ga woli gelesu biye ke sittimo wan bra ta si sami ga yoka wada sajiks kana male mo shamarre ni simo na bra na mo ya yo erga ti yoka amandi sa kana kana da ni amandi sa na fanan de mo ma gara gara anje dani wada ga lesu ni ro ti jiks sami jira kana wada woli gelan kana kamit jiksu male jiksu kana male mo yo namni tokko shamarre sa ta udirri wada wali galami kana yo jiksan inni wada sa yegi ta isu makamta ala minjira chudunda abotatti sakamti dike wada kana malu chudunda isu jarkun gafi na mun dati na mun dati gafi gudda tera mega kun fallo gudda bar wada wanti fasumani kana nu tipsa sila immakara tukututu yallira wada nga hakiku qaamala man gidduutti miti kantau kinu mo qaamala man miti sanke saata qaamato kutu wada kana jiksa kaleesu mayu wada angarun kunu yu rakko qabara jicha kan jiru hubannu made da gar wada tikan gari hubannu made da to sani fingali amma imma wada alarran tae alumatin kani kamuta kana jechu furmanne sakaro ma ala isanun takku matti galitti imma kadallatu jicha amma garu buura mana manta yokin mu akasiira mana manta ta abade to kan dubacha jiru biye ke swada hagalani ishin alabati mu qama bra wajin mu jalala haye galtu namni qama sa e gade yokin mu namni wada kana ege malta akamitti dalama kan jiru ganni kun be kam kan kabu e ga kuma be kam ammas asirratti dusu mai wada kana ga hagalu kara mana manta tu mu kara aboliti mu kara biye da falu kin mu karu alumatin tumura me kan jiru be kam mu kabu min albata sakana kallalu qabu abba gabi qabachu dando ga fa wada gare karamara banta ga ile banta wute asrat wandi be kabu kabu nu guddan si mayu nam tokko irga ga ile karamara banta ga gefati boda garbi araba de mu rakku mata sa de nika kana jechu abba warra fi hadi warra qamadu kuta an fon di ga kristosin buldo sa ni jaram ko wal birati fagadi da kajratan hine yemu tokko ta ali lamatu indanda akuma jennu waldi gura fille wada jiksu da fille wadarra hageyi sani wali nakka jiratan waldan da nakka jiratan yada kan ni yuwar fana ka jiratan fika yada ni male inni a shin arabati sai ni moto bi ata yakka dawo fuuti manni amanta kala shin to ko taiste jicca amma garu sayri mana manta tokko santa asiste isan to kummeste kum malta ejra diga mira jicchu inni zgafa etiopia ke sitawo yada hon bongoru jira ishin safana durtu ishini simmo arabate esse yada ni ja wangara kisse galu ni dande sijacha isakana faga wada galu da andura wada kan to mana manta be kamu kan kabu oto himbe kin garu mo wada dalle ra mal gochu qamna sijju dandau isakana simmo aboli mana manta ni hi walitti qabani qabalachu yu yu danda dubbisu yaruda mari su yaruda to kumme su yaruda
hindandaa yoota egaru nam tokko isa kana furmaanne guddaan abbaa gaabii qabachuun dirqamata. Jaalala egaru keenyaan dura adeemsa jaalala egalu beekuu qabna. Tartiibota sanan kana kan silaa kana dubbadde kana beekuun barbaachisaadha. Wal qoratanii wal kaadhimatanii hanga dhumaatti deemaniiru yoo ta'e egaa seerri mana amantaa gargar akka ba'an eeyyamamu. Isheen araba teessee Itoophiyaa taa'ee akka waliin jiraatamu ni eeyyamu. Kun kana beekuun barbaachisaadha. Waadaa cabsuudhumaaf immoo qaamni waadaa cabse maal ta'aa kan jedhu akkuma beekamu mana Waaqayyoo keessatti egaa tole jechuun dirqama ta'a. Namni tole hin jenne immoo murtoo mataa isaa ni qaba jecha. Kanaatiif yaa keessa garuudha jechaadha waan ta'eedhaaf waadaa akka hin cabsineedhaaf waadaa karaa mana amantaa taasisuudha. Waadaa akka hin cabsineedhaaf waadaa abboolii bira taasisuudha. Inni guddaan immoo waadaa yoo diigne akka nu gaafachiisu beekuun dirqama ta'a. Waadaa diigame keessaa maaliif diigama kan jiru beekuun barbaachisaadha. Sababa sagaagalaatiin irratti waadaan diigamuu hin danda'u. Keessumaa waadaan gaa'ela. Isaan keessaati qaamni tokko sagaagalee yookiin immoo dongoree yoo argame innuu gorfamee, innuu barsiifamee, innuu itti himamee manni kiristaanaa ijibbaatti abbooliin gorsanii deemuu yoo baate irratti nama kanaaf abbaan gaabbii isaanii kadhannaa godhee fi qaama achi keessa seera eeggate taa'e kanatti eebbaatiin gaggeeffama. Sanaan booda carraasa borii eeggate yookiin immoo yoo danda'e lamuu gaa'elatti garuu dhiisuudha. Hin danda'u yoo ta'e immoo ammas immoo dhoongorri kaleessaa akka eegalamneef yookiin immoo akka dhaabneef akka dabalamneedhaaf kanarraa of eeggatee qaama isa fakkaatu amantaadhaanis nama waadaa isaa eeguu waliitiin deemuun dirqama ta'aa kan jedhudha. Asirratti gadi fageenyaan hubachuun dirqama keenya ta'a malee callisneeruma alaan taasisnee alaan diigna yoo ta'e kun waadaa hin jedhamu. Maalifidha? Nam tokko waadaa waan galeefis walamanuun dhiisu. Waadaa waan walii galeefis immoo wal dhabamu. Inni guddaan garuu jaalalli dhugaa keessaa jiraachuu qaba. Bu'uurri wangeelaa hubannoon wangeelaa keessaa jiraachuu qaba malee callisanii otoo hin baratiin otoo hin hubatiin yoo itti galan otoo hin hubatiin qubaatii hin hubatiin waan jedhamudha. Kana beekuun gadi fageenyaatiin gara jaalalaatti jisseen hundura jaalalli maal maal jaalalli dhugaa jaalalli akkuma qulqullichi Paawuloos dubbate waa'ee jaalalaa qorontos tokkoffaa boqonnaa 13 gubbaarratti jaalalli amaloota jaalalaa kana beekuun dirqama ta'a. Kanammoo seeraatiin dubbisuun dirqama ta'a waan ta'eedhaaf yeroo keenya akka fudhanneedhaaf bal'inatti kana fakkaata yaala jedhuun qaba. Guddaa isaa galatoomaa Waaqayyoon sagalee jireenyaa isin dhageessisu. Egaa gaaffiin akkan akkanaatiin wal qabatee namoota hedduu irratti karaa sooshaal miidiyaa garaagaraa kan isaan gaafatanii waan baay'eetu jira jechaadha. Kanaaf isin immoo warra Sambee TV irratti argamtanii gaaffii kanaaf deebii bal'aa ta'e nuuf kennitaniittu. Egaa dhaggeeffattoota keenya hundumti keessaniyyuu warroonni sagalee kana dhageessanii egaa gaaffii isin nuuf kaasitaniira kun hunduu. Egaa gaaffii keessaniif immoo deemee arganneerra. Egaa akkuma abbaan keenya jedhamu hundumti keessaniyyuu asirratti egaa jalqabuma jaalalli laphee keessa jiraanna waadaa nu barbaachisu. Maaliif jaalalli hunda ni mo'a, jaalalli jibballee gara nageenyaatti fida waan ta'eef jechaadha. Jaalala kana keessatti immoo waadaan maal akka ta'e, waadaa akkamitti akka walii galuu qabu, nama akkamitti immoo waadaa akka walii galuu qabullee abbaan keenya gadi fageenyaan nutti himaniiru jechaadha. Egaa dhumarratti yaadanii abbaa keenyaaf qabu yookaan gaaffinan isiniif qabu namoota akkanaa kanaaf jechaadha. Namoota waa'ee waadaa, waa'ee gaa'ela kana keessa jiran yookaan immoo gara gaa'elaatti isin dhuqqaan kana ergaa akkamii qabu? Yoo maal godhan wayyaa? Isa jedhu dhumarratti nu kaasaati. Sagantaa keenyaaf waan qolofne jechaadha. Baay'ee gaariidha. Akkuma beekamu namni tokko gaa'elaatti seenuudhaan dura tokko umuriillee dirqama barbaachisaadha. Namni tokko gaariitti seenuudhaaf umuriin isaa biyyaas hammam ta'uu qaba kan jedhu irratti waggaa 9 waggaa 10 namoonni rukkuudhaan kennamu maatii kenna. Amma garuu inni guddaan wal qorachuu kan jennu irraa kaasanii hanga wal fuudhutti illee wanti beekamuu qabu waan tokkoon dura jarjarree waan kutuu keessa galu dura biyyaas sadarkaa jalqabaa wal qorachuun ji'aa fi isaa ol ta'uudha kan qabu. Namni tokko jaalala eegaluudhaaf hammam taa'uu qaba kan jedhu illee amma wal baruu qaba. Haala dubbii walii, haala hubannaa walii, haala amala walii, dadhabbina walii, cimina waliirree beekuun dirqama ta'a. Yoo kana dhaabannee namni tokko gaa'ela afaan hundeeffachuu qabu nama akkamii ta'uu qaba? Fakkeenyaatiif namni yeroo hundumaa atattamaatiin aaru yoo ta'e namallee dubbii dabarfatu ta'uu qaba. Fakkeenyaatiif namni jarjaru nama callisee suuta deemu tokkotti yoo dhufe wal tasgabbeessuu danda'a. Inni guddaan immoo qaama lammarraa qaama tokko gaafa ta'u amala walii bareen walitti deemuu dirqama ta'a. Haala addunyaattis akka haala biyya lafaattis ji'a ji'a wal faana turan kana keessatti otoo maal keessa hin galiin
orma wali amanta wali cimina wali dadabina wali ille kan jiru yero baaye gabo ma bolikenya mallalu qabenya lalu qarshi lalu bifalalu sanyi lakkawu gaayilli kana munde famu namni gamon isala lame gaayilli safara munde famu gaafa gamon sun badu kinimmo namni konkolata ilale namor jinjalala egali konkolata sun gaafa badu namni qarshi nama ilale gaayilli nama faana egalu daaf jalala egali sun burufta qabenya sun gaafa domtu nitiis debisemmo namni simbo nama bifa nama ilale gaayilatti gane burufta malta simbol sun akatti nafu gaakum ababa waanta budaf ganama bareede guyyaago demmo tolage umuridulumma kesa mu fulu simbolu danda waante ga gaayilam nde fa tokku ma yetawqa eesa yetawqa akkami yetawqa keesumammo gaayilni tawqa gaayila karama amanta tawqa tawqa enni guddaanimmo gaayila eegaluda fille kadanna marbaachisa nam tokko gaayila eegaluda malgochu qaba waaqayyo fakkaatti isa namni fakkaatti isa bale destiny okenmo kan waditti watanille qadaaddo ishee hin dabbu jeda meesha wal fakkaatu bakka tokkotti fannisu kan jedamu kana jechu waaqayyoon kana malakee jafaana fakkeenyaatiif ana malliko badaa yoon ta'e kan makkoko amala badaa yoonatti qabe jireenyi sun jireenyi ta'u jecha kanaatiif waaqayyoon kadhachuunille subaa'ee itti garuunille waaqayyoon kadhannaan gaafachuunille dirqamataa jecha amale shamarroonni waanuma guutanii dhiironni gaayila hundeessuudha akkanuma argan faana gaayila eegalu yoo ta'e rakkoo ta'a jecha tottolfatanii adeemsa mana amantaati keessumaa ammoo asirratti gorsa mana amantaa anaaf nama akkamiin ta'a waaqayyoos kadhannaan gaafachuudha ofiis immoo dhimma kana irratti gara fageenyaan hojjetanii nama amala koo faana fakkeenyaatti abbaan amala isaanii beeka amalli koo badaadha yoo ta'e nama amala badaa waliitiin nama akkamiin ta'uu qaba namni kunitti yaaluu qaba jecha kanaaf isa kana hunduma sirreessuu kan danda'u waaqayyoon kadhannaadha waan ta'eedha gaayila eegaluu hundura jaalala eegaluu hundura eenyuun na faana deema nama akkamiin ta'uu qaba haalli amantaa ishii maal fakkaata haalli cimina amantaa isaa maal fakkaata kan jiru sana qorannoon sun ji'a ji'aa fi isaa ol yoo ta'e garuu wal beekuu dhufaa dadhabbina walii cimina walii haala walii beekuudhaan yoo itti ganne buriftaan gaayilli kun jabaachaa waan deemuudhaaf hunduma dursa immoo kan sirreessu waaqayyoodha waan ta'eedha kadhannaan wanta sirreessine hin jiru qosokkosaa isiniif banama kadhadhaa ni argattu akkuma wangeelli jedhu kana hundumaa kan feenu hundumaa kadhachuudhaan waaqayyoon gaafanneetti deemuun dirqama waan ta'uudha gaayilas jaalala eegaluun dura wanta silaa raawwachuu qabdu akkaataa isaa hunduma beekne gara gaayilatti galuun dirqama ta'a kan jirudha. Guddaa isaa galatoomaa guddaa kabajama. Egaa dhaggeeffattoota keenya guyyaa irraa waan guddaa baranneerra. Egaa gaaffii kan isinitti ta'e hundaa deebii argattaniitti dhiyaada. Egaa ergaa abbaan keenya gorsa abbaan keenya nuuf kennan hunduma isaa fudhattanii akka hojii irra hojjetan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Egaa sagantaa keenya guyyaa irraa asuma irratti xumurreerra. Egaa abbaan keenya gara Sambee tuuriitti dhufanii gorsa bal'aa barnoota bal'aa nu kennu isaaniitiif waaqayyoo isaan kabaju nu kabajanii gara keenyatti dhufu isaaniitiif jechaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya isaaniis karaa wangeeltuubiitiin tajaajila hedduu kennaa jiru gaaffii akkan akkanaatiif ka'an wantoota guddaa wantoota baay'ee argattu egaa yeroo santiyuu kan jedhu akkasumas ni tajaajilu egaa wangeeltuubii seentanii akka sabiskiraayib gootanii liinkii isaanii diskiripshin boksii keessa akkasumas koomentii jalqabaa keessa isiniif godheera. Kanaaf iyyuu achi keessa seentanii akka sabiskiraayib gootanii kana malee immoo Sambee tuubii akkuma bantanii Sambee tuubii jalas wangeeltuubii kan jedhu ni argattu isa seentanii akka sabiskiraayib gootanii namoonni haaraa taatan hundumtuu kan sagalee kana dhagaa jirtan asumaan sabiskiraayib godhaa laayik gochuun dagatiina. Egaa abbaa keenya guyyaa irraa kana gidduu keenyatti argamtanii egaa gaaffii kanaaf deebii nuuf kennu keessaniif guddaa isaa galatoomaa. Egaa waaqayyoo sagalee jireenyaa isin haa dhageessisu tajaajila keessummaa amantaa irratti nageenyaaf jaalala wajjin nuuf haa dheeressu jenna umurii keessan nuuf haa dheeressu. Egaa dhaggeeffattoota keenya waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa waaqayyoo biyya keenya nagaa taasisu guddaa isaa galatoomaa galanni waaqayyoo faa ta'u.